الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتهية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، ربي سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbii muslima nu godhee, imaana nuuf kennee, fayyaa nuuf kennee, rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه "Yaa Abbaas, fayyaa karadhu heddu." Fayyaa jechuun taphaa miti. Fayyaa jechuun fasaada duraan keeysa jirru irraa deebinee, yoo fayyaa qabaanne toobaa gama Rabbii deebina. Fayyaa yoon qabaanne siree irratti caccabtee, siree irratti ciiftee, nam tokkolleenuu sa'a 24 bikka takka ciisuu namni danda'u hin jiru. Sa'a 24 bikka takka ciisuu namni danda'u hin jiru. Yaa إخواني, qiyaamaan dhiyaatte waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: إن من أشراط الساعة, sa'a qiyaamaarra, mallattoo qiyaamaarra, yaa إخواني, إن من أشراط الساعة, mallattoo qiyaamaarra, أن يرفع العلم, ilmi Rabbiin ol fuudhu, ulamaa'iin jajjabduun du'u. إخواني, أن يرفع العلم, ilmiin ol fuudhamu jechuun ulamaa'iin jajjabduun dhumu lafarra. ويظهر الجهل, wallaalummaan gartee heddummaachuu, wallaalaan heddummaachuu. إخواني, arraan tana wallaalaan heddumminarraa nama gartee wayta jaartii wajji rafe gartee mudhii gad dhiqatuu jira, dubartii jaarsaa wajji raftee mudhii gad dhiqatuu jira. Gaafii kanaas sii dhiyaata. Wallaalummaan lafa guutuurraa namni yoo gartee waan godhu gartee akkatti udu'atu hin beektu, hin beekan. Shamarran keenya har'aan tana qeensa gubbatti gartee amooraa godhattee akkasi salaatu jirti. Kasalaanni isii baaxilaa. Namni kun waan gaafatu, nama gaafatu hin jiru. Ulamaa'iin silaa gaafatan dhumte, wallaalaan lafarra guutee. هذا من أكبر علامة القيامة, mallattoo qiyaamaa gurguddoo, mallattoo qiyaamaa irraa takka, yoo gurguddoollee ta'uu baatte. إن من أشراط الساعة, mee dhagaye qajeellotti, إن من أشراط الساعة, mallattoo qiyaamaarraa, أن يرفع العلم, ulamaa'iin dhumu, ilmiin ol fuudhamu, ulamaa'iin lafa tanarraa dhumu, namni namoo gaafatu hin jiru, wallaalaan lafarra heddummaachuu. ويظهر الجهل, wallaalaan heddummachuudha. Yaa إخواني, eegasiyoo ويشرب الخمر, farshoo namuu dhugu, mana manatti qaruuraan biiraadhaa, mana mana farshoon heddummaachuu. Warri baadiyyaalleen magaalaa dhaqee farshoo naqatee, sigalu jiraami, farshoo fin naqee dhugee dhugee, خلاص. Warra magaalaati ulii farshoo dhuginaan umaa. Faaxee gariillee magaalaa gartee baadiyya geeysanii fi geeban naqaniif. Qaruuraa keeysan naqanii fi hee maal jaaniin? Way kuni bar wanniidhaa jaaniin, kookaa dhafa jaaniin. Yookaa'u maal jettaniin, bishaan Ambooti moo maal jettaniin, baabbilee dhafaa jaaniin. Allani hadhaawa kaayichaatuma dhuyti. وهكذا ويشرب الخمر farshoon obaaf, farshoon dhugu, farshoo dhuguun heddummaachuu. Obboleessa, wanni ka farshoodhaa ammaan tana ummata balleeysu jirtu jirti. Wallee isin hin beeyneensaa amma xiqqoo wayyooyte faa, durfaa gosa biraati. Sigalee baadiyyaa dhufee gidee inni farshoo dhuge bakka warra magaalaati. Warri xiqqoo aangootti kannaniis, shamarraniis, kadhiiraatis aangoo harkannaan magaalatti dhaqee farshoo obaasan, dirqama farshoo obaasan. Farshoo obaasan amma xiqqoo namni if baree xiqqoo wayyaa'e malee. Xiqqoo wayyaa'e malee. Idan farshoon lafarra heddummachuun من علامة القيامة, mallattoo alaamaa qiyaamaa irraa takka. Nama kana farshoo irraa dadhabuun, dargaggeessa farshoo irraa dadhabuun, manguddoo sila afaan qabrii jirtu. Afaan qabrii jirtu. Egaa farshoo irraa dadhabuu. Ka silaa toobatu. Yoommoo ni duuta jaaniin baaramu. Ka amma gartee manguddoo miskiina teessee zikrii gootu. Dhukkubni kun dhufee isin fixuu deema faa jaaniin. Shuuf laal. Isin fixaa, irra guddaa manguddoo fixaa, irra guddaa akkanaa, nama kana stressiin dhamaasuu ni beekan. Psychologically namni kun, wanni kun hamtu. Aboo, isin dardara. Farshoon tun isin fixxi. Farshoon tun akkana isin gooti. Namni jedhu hin jiru. Dardara gartee akka fedhe ta'uu kana. Aboo, zinaa dhiisi. Eegigaa. Itti gaddeemu jira laal. Waan jennee, إن من أشراط الساعة, mallattoo qiyaamaarraa, ويشرب الخمر, farshoon dhugu, namayyuu farshoo dhugu, namuu farshoo ba'u, diraaftii jaaniiti gartee mee xiqqumaa abbuuki jaan kasaayibaatis mee kotu nu cinaa teesseetuma arra kookuma dhuyda. Way maal si, aboo dhiisaa waan tana, aboo waan tana dhuginaa jaan, hin dhuginaa, wanni tun gartee haraami jaan. Muuma keenya bira taa'ee ol seenee kootu kaarraan tana ati laal, ati biiru, ati wanni biiraan dhuydu, ati kookuma faa faantaa nu cinaa teessee dhuydaa jaan. Laala, bikka itti haama namni tokko itti shakkamu, mana bunnaa beetii, mana farshoo seenuun dura gartee achi seenaniitu waa bitachuun, namni muslimaa tokko hayboo habaluu maal asii godha jaa. Namni farshoof ol seene siin jaan, wanni ichi seentuuf maal? Inumaa cinaa teessee wajji dhuguu. Laala, inumaa cinaa teessee wajji dhuguu moo ati isaan farshoo dhuganii, ati kookaa kee dhuyda, faantaa kee dhuyda, ati bar faantuma dhuydaa yaaniin. وهكذا akkanatti nama hedduu gowwoomsan. من جالس توارث jaa ummanni. Namni nama tokko cinaa taa'ee waan namni san godhu irrumaa dhaala. Akhiiran duuba maal godhan? Arraas kookoo hojii dhugaa, boruus faantaa, guyyaa kaan walin laaqanii itti kannan. Maali boo, maali dhugee, maali boo, way boo maatii miti janiin. Guyyaa kaan maal jaaniin? Bar walis siilaayinee jaaniin, walis siilaayinee jaaniin, mee xiqqoo walin laaqaa jaaniin. Innis guyyaa kaan ajaja diraaftii fi biiraa dhugee, maali dubbiin tun waja akkana jechaa deemanilleen. Akka gaafa kaan gartee gaafas nuti ijoolleedha, Kadiir Sayid irraa gartee dubbatee ture. Kadiir Sayid irraa dubbatee ture. Farshoo hanfatanii macha'uun dhiirummaa namaa ni daatu jee, kiishuma fi duwwisuu malee. وهكذا dhiira meeqa akkasitti farshoon tun kiisha duwwiftee, jaartii wajji ol dhoorkitee, gandaa wajji gartee eega chiilole bishaan leencaa jee warri keenya illee duuba. Tana gartee ta alaamaa qiyaamaa tana, tana أم الخبائث tajaaniin, bishaan leencaa jaaniin. Barakka يسمونها بغير اسمها jee rasuulli islaamii. Namayyuu maqaatti baasa. Kaan biiraa jaan, kaan araqee jaan, kaan mato'aandii jaan, kaan bishaan leencaa jaan, kaan dhugaa dubbattuu jaan. Barnamuu gamumaa gamanaa maqaatti baasanii afarsan. Haadha haqaa jaan yoo fedhes. Bar haqa dubbattuu jaayyoo fedhe. Si galee ni dhugaa miti. Waan harkee dubbata kaa. Haqa dubbattuu faayyaaniin. Warri keenya akkasiin maqaa itti baasan. Namayyuu duuba gartee garuma isaatiin maqaa itti baafata. Wahaakadaa min alaamati alqiyaama. Mallattoo gartee qiyaamaarraa qiyaamaan gartee xixiqqoon cuftii argamte tan argamin hin jirtu. Yaa ikhwaanii. Amma gurgudduma eegu jira. Akka Mahdiin dura bahuudha. Mahdiin dura bahee Makkarraa bahee jaziiraa Arabaa tana isteeta Arabaa kana guututti jihaada godhee moohee eegasii lola lamadaa Iraanii fi Iraaqii fi kana kana Afgaanistaan cabsee moohee shari'aan bulchee eegasii Awurooppaa fi Ameerikaa bikka takka dhawee moohee jihaadaan bulchee eegasii Chaayinaa, Raashiyaa, Jaapaanii, Sameen Kooriyaa, Dabub Kooriyaa jettan kana gartee warra kana gartee bikka takka cabsa. Lola sadaffaa irratti. Afuraffaa irratti Israa'el cabsa. Ama 7 shari'aan bulchu. Eegasii koomaandoon malaayikaan Nabiyullaa Iisaa gabbuufti. Eega gartee Mahdiin lafa xaaree ama 7 shari'aan bulchee Nabiyullaa Iisaa koomaandoon dhab dhab isaa gartee subii salaachisu. Mahdii subii salaachisu. Qa gabbuufti. Hogguu san achirraa Yaajuujii fi Maajuujiis bahan. Ummata kana namuu duraa mana seena. Akkamma gartee koronaa vaayirasa kana duraa namuu mana ol seene kanatti namuu gartee Yaajuujii fi Maajuuj dheefa kaan gaara gubbatti kaan gamasitti dheeysa. Eegasii Rabbiin namuu dadhabee Yaajuujii fi Maajuuj kana dadhabee vaayirasuma wannuma xixiqqoo bineensa xixiqqaa tokko tokkoon fixa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wanni karaa moo samii tana keessaa itti gabbuutee Yaajuujii fi Maajuuj kana damgooti. Eegasii duuba gartee eenyu ba'a? Eenyu ba'a? Eenyu ba'a? Jaddaalii ba'a. Lafa Kaaraasaan tanarraa, lafa Afgaanistaan tanarraa, hadiis sahiihaatiin. Achii ba'a. Gizee inni ba'ee kaajjeessu eenyu? Guyyaa 40 deema. Addunyaa tanarra guyyaa 40tti addunyaa waliin ga'a. Maajilaan wan jettuuni namni gartee akkasaa lafa waliin ga'e hin jiru. Makkaa fi Madiinaa qofan seenu. Wahaakadaa duuba gartee alaamaa qiyaamaa gurguddoo. Tuni duuba gartee ta farshoo tun. Wayushrabu alkhamru je Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi farshoon ni dhuganamuu. Ammallee yoo deemte dhi'uma tana dhi'uma tana karaa Boole Mikaa'el Boole Mikaa'eluma Finfinnee tana tuni waan dheengadda sitti himu beekadhu. Sigalee ijoolleen teenya amma gartee ta amma baadiyyaa ol galte galgala za'a 4tti gara biraatti yaa'u jira. Mucaan gartee kun kana alaabaa Oromoo tana akkana godhatee qawuraa biiraa harka qabatee akkana na lakkisaa jaa duuba. Hay yaa abbaa jeen tokko. Haya amma dheengadduma dhuftee duruu qaruuraa tana harka qabattee jee deema sii jee sigalee daawwitii nurra cabsuu gee dafnee akkasitti duraa yaani. Leenna'u maaliif ennaani namni wayita farshoo dhuge khatarun aziim. Namni wayita farshoo dhuge dubbii namtu. Farshoon odoo haraam hin ta'in duratti Hamzata ibnu Abdulmuxalib Hamzata ibnu Abdulmuxalib farshoo dhugee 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 Rabbi rahmata haa godhuufi radiyallahu anhu. Waan jee Ali ibn Abi Xaalib gaala isaa fuudhee mana farshoo kana duratti hidhe. Hamzaanii fi dubri gartee ajaa'ibaa babbareedaan kun achi keessaa farshoo dhugan. Wallistuu ajaa'ibaa takkaa jira achi keessa. Wallistuu ajaa'ibaa. Achi akka gartee mana farshoo san jechuudha. Akka gartee maasinqoo gubbaarraa dha'oon hin agarreeti. Sigalee kana duuba Hamzaan Ali ibn Abi Xaalib gaala isaa aruuza silaa godhachuu deema Faaximaa Rasuulaa kenneef gaala kana salawaatu rabbi islaamu alayhi Ali ibn Abi Xaalibiif radiyallahu anhu. Gaala isaa hidhateeti deemee waa fidachuu kute. Gidee inni deebi'u wallistuu maal jetteen alaa yaa Hamza ta jetteen wallistee yaa Hamza yaa leenca keenya jetteen gabbaatee jetteen laal gaala kana dhaabbata tiruurraa dhooftee tiruu nuun fiddu jetteen. Hamza ibn Abdulmuxalib sakraanee jira machaawee shag godheetuma laal seeyfii xa dha dha godheetuma gaala lafa darbee tiruu fidee dhufe. Gaala ajjeese. Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu gizee dhufu kunoo gaalli isaa du'ee baqaqee khalaas maa salaama boo'ee rasuula dhaqe salawaatu rabbi islaam alayhi yaa rasuulallah eenyu kana godhe jeen Hamza jaaniin Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu ni dhaqe rasuulatti salawaatu rabbi islaam alayhi ergamaa rabbii dhaqe hadiisa riwaayaa Bukaariiti. Hay kunoo Hamzaan akkana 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 godhe jee waan silaa boru aruuzatti wanni godhadhu Faaximaa fuudhuuf. Rasuula Islaamii koottaa jeetu ansoolaa ofirra kaayee itti dhufe, mana farshoo sanitti itti ol seene. Yaa Hamza, maali jeen dubbiin akkanaa jennaan, Hamzaa wayi dubbateedhaan akkasin laaleeti, wahal antum illaa abiidi abaayi jeen, isin cuftii gabroota abbaa kiyyaati jeen. Rasuula Islaamii Hamzaa machaa'uu beekee wayi dubbate akkasuma kutee gaala Aliyyun Abi Xaalibiif kenne jechuudha. Idan farshoon waan addaa si gooti. Dhiirri kakeetiin jiru. Tanaaf dhuga dubbattuu jaaniin. Waan fedhe dubbata namni. Waan gartee iccitii haasawan cufa gannaqaa deema. Gannaqaa deema. Idan farshoon heddummaachuun, dargaggeessi cufti farshoo bahuun, ummanni cufti baadiyyaa ba'ee farshoo bahuun, hee min alaamati alqiyaama, alaamaa qiyaamaati. Wayudhihiru zinaa talamadaa dhaggeeffadhu sadaffaa. Tokkoffaa maal jennee? An yurfaa al-ilmu, ilmiin ol fuudhamuu, ulamaa'iin dhumu. Lammaffaa, wallaalummaan heddummaachuu. Sadaffaan, farshoon, namni lafti cufti farshoo dhugu, farshoon babal'achuu. Wayudhihiru zinaa, zinaan heddummaachuu. Subhaanallah, laala, heddumminni zinaadhaa, lafti baddee ilaaladhooti. Lafti baddee irra guddaan gartee gaafiin gaafatamtu gaafii zinaati. Irra guddaa gaafiin gaafatamtu gaafii zinaati. Akkana wal jaalannee odoo gartee kunoo walitti hin ida'amin, guyyaa silaa boru ni kaanuu godhan arra walitti ida'amne. Akkana siin jaa. Akkana siin jetti. Guyyaa silaa kunoo torbaan tokko hafee gartee nikaa godhachuuf arra gartee akka malee walitti dabalamne. Leennahu waan kana yeroo hedduu numa iyyina, numa dubbannallee. Maaliif dubbanna? Ibliis kanaatu khaxara. Sheeyxaanni hamaa. Sheeyxaanni badaa. Ati intala dubraa takka, intala bareedduu ifiifuu gartee kophee jala fixxe. Ta firditti ifiifuu amansiifte. Ta firditti haya siin heeruma siin jettee warri gartee sii kannuuf qophii jiru fakkeenyaa. Kasii gartee ati lubbuun sii dhufte. Jaalala miciyyoo tanaa. Koottu gaamee mana kiyya san xiqqoo xaxxareeydaa jaan, ganaa bar nikaa godhuuf baatii takka fa'aa hafe jaanii, yoo fedhan baallama godhaniif. Yoo fedhan torbaan booda isinii goona jaaniin. Inni duuba mana yaamee hoggaa mana san bakka wanni gootee nu xaxxareeydee akkasii wal mari'annaa jaan. Marii telefoonumaan fixi yoo dandeesse. Telefoonumaan fixi. Idan duuba gartee ammaan tana muummadii badii qabamoo moo faaxee? Faaxeetti dheeyxee badii qabamoo moo muummayyaame? Lachuu badii qaban. Lachuu garatti gartee si galee? Lachuu gartee khataraan adeema. Dubbii hamtuu. Irra guddaa immoo dhugaan sobamti. Isiillee mana dheeyxe. Hayyee ittiin. Haya, warra gartee biyya takka irraa, isteeta tokko irraa isteeta biraatti wal bira dhufanii hoteela wajji tatta'anii, hoteeluma wal agarree achuma wajji haasoynee adda yaana waliin jaan. Kijiba kadhaaba, eessa wajji haasoytanii adda deemtan? Eessatti? Eessatti? Ka isin lachuu mashaqqa jirtan, ka isin lachuu waan biraa keessa jirtan, ka isin lachuu wal arkuudhaaf gartee hafarfata jirtan, dhufanii roomii takka keessa wajji ta'an. Ibliis gaaf fiishkaa qabata. Liannahu laa yakhluwanna arrajulu bimra'atin, yoo gurbaan tokko intala takka kophaa waliin taa'e jee Rasuula Islaamii, illaa kaana thalithuhumaa ashayxaan. Nam lama isaan, nam lama wayta isaan kophaa wajjiin roomii takka keessa ta'an, sadaffaan eenyu? Ibliis qabo. Illaa kaana thalithuhumaa ashayxaan, sadaffaan Ibliisii jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Idan Ibliis maal godhare si galee? Amma koochiin hin jiru, koochiin cufti vaayirasaan qabame. Amma inni ni jira. Ibliis qaa fiishkaa afuufaa jechuudha. Fiishkaa afuufa, badii walitti dalagan. Maali akkana kunoo kasilaa wanni goonu akkanatti, kunoo kasilaa boru ni kaanuu godhan arra walitti dabalamnee ilmoon itti hafte siin jaa. Mee dafaatuma nurraa ni kaa godhaa jaan. Dafaa ni kaa godhaa wi. Ilmoo itti haftee ni kaa goota. Ilmoo itti haftee ni kaa goota. Tanaa mita nu balleessite. Tanaa mita akkanatti gartee dhukkuba badaa kanallee nuuf fidde. Dhukkuba eersiitii miti. Dhukkuba vaayirasa hamaa kanaa wani nuuf fidee nuti firra wallaalle malee baduma akkanaa tana. Hamtuma akkanaa tana. Zulmii naafeeti wal miinu. Haqa namaa nyaachuu. Kakaan gartee gizee meeshaatti ergan meeshaa namaa tanaas gartee oon agarree jaan. Meeshaan ta'e baddu. Pa. Maqaatti baasaa arsanu meeshaan ta'e badduudha. Nun geenye sigalee maarreen taane akkanatti miskiinni meeqa booyutu hin jiru. Miskiinni meeqa. Egaa aboo warra Ameerikaa san naan jee tokko. Sheekaati warruma Ameerikaa san karaa siif taami. Ummata san maal uummanni akkasii? Boo maallaqa na dhorkatanii silaan arganii ajjeesaa jee. Aboo Oromoodhaa bar jennaan. Boo Oromoon akkana nama nyaattu eessa jirti jee. Sigalee tanaafuu namni xiqqoollee taatu waliif raamata godhuu gaarii. Raamata walii godhuu gaarii. Waliin miidhina. Miidhaa nuti wal miinurraa wanni kanaa nu dhufte. Amma kunoo gartee azaaba. Odoo wanni namaa sirra jiru du'uunis kasaara. Namni sirraa kafalu hin jiru. Warri keeysan ilmaan keetiif jaartiin teetis maallaqa ati wali qabde san, doolaara 80,000, 70,000 kanamarraa wali qabde san, ka meeshaan hin seenne wali qabde san, ati biraa duuta. Maallaqa san jaartii teetii fi ilmaan keetii akka fedhetti taphata. Maallaqni san keen ta'in kanamaati. Ati qabriin ciiftu. Maallaqa keetii sirraan kafalamu. Alla dafaa addan wiiraa malee hin jirtu dubbiin. Liqii irra jirtu kafalaan hin jirtu. Atuun kafallee isaan kafalanii. Waan namaa kasirra jiru atuun kafallee odoo lubbuun jirtu. Eessaa isaan sirraa kafalan? Ati manaamumaan qabriidhaa nama dhufu jechuudha. Alla maallaqa sanarraa kafalaa. Alla maarree sana akkanarraa godhaa. Akbar musiibaa badduu hamtuu keessa jira. Waan hamtuu keessa jira. Tanaafuu waan akkanaarraa odoo qiyaamaan nurratti hin dhaabbanne, qiyaamaan duuti gartee qiyaamaa irraa haa deebinu. ويظهر الزنا, zinaan gartee aadaa ta'uu. Zinaan aadaa ta'uu ni beektaati. Zinaan aadaa ta'uu dantaa takka bakka waa takka aadaa ta'uu. Yoo ati gartee nama gartee wal dhungatuus, nama gartee hojii taa'us, nama hojii kophaa onni ja'us, hay nuuriya kunoo friendiin kee dhufee kottu jettiin, ayyoonis achi yaamtii bar mana tokkootu mana kophaatti achi wajji ta'an. Aleessatu musiiba moo musiibaa miti? Aboo aadaarraa qabdaa nuti kana? Ummata keenya aadaa qabaa? Laa, abadan. Ummanni Oromoodhaa aadaaf waan akkanaan qabu. Takkaa agarreen beeynu nuti. Eessaa dhaaltan? Amaararraa dhaaltan. Amaarinis biyya adii tanarraa fideensaa bikkarraa fide beeynaa nuti. Sigalee achirraa dhaalle, ummata kanarraa dhaalle. Awoo haati tiyya bari smartiidha. Haati tiyya san ni gaarii jetti isiinis. Maal gaarii eekaa? Siifi gurbaa walitti dhiifte saniif gaarii. Siifi gurbaa walitti isin dhiifteeti roomii takka keessa waliin teessanii saniif gaarii ayyoon ta'e. Ayyoon tiyya warra magaalaati bargui. Kaan warra baadiyyaati. Kaan warra baadiyyaati. Wallaahi warra baadiyyaa si caala. Si galee ayyoo teenya ta warra baadiyyaa, abbaa keenya ka warra baadiyyaa si caala. Abbaa nagayaa ka naamusa kee tiisu, ka adaba kee tiisu, ka nagayaan gartee si kanu, ka atillee numaan beeyne, ka sii gartee waa takka hin beeyne, gurbaani kaasi godhee nagayaan si gallakkisu. Sani. Ayyoon tiyya warra magaalaati, ayyoon tiyya warra mixiqishooti, sun fasaada. Ee, fasaada walitti si dhiifte haa. Isin lameen walitti isin dhiiftan, isitti walitti isin dhiifte zinaadhaaf. Saniif isiin warra magaalaa taate. Saniif abbaan kee gartee ijarraa nama beeka jette. Abbaan kiyya bari ijarraa nama qaraawwi. Ijarraa si qaraa'aaf. Zinaadhaaf akka ati badii daleeyduuf ijarraa si qaraa. إخواني، ويظهر الزنا jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, zinaan babal'achuu. Zinaan babal'ate moo babal'anne إخواني؟ إذن هذا أليس هذا من علامة القيامة؟ Tuni alaamaa qiyaamaati moo alaamaa qiyaamaati miti? Mallattoo qiyaamaati والله. Zinaan babal'achuun, zinaan heddummachuun, yaa إخواني, osoo gartee deddeemtanii ilaaltanii biyya teenya tana keessa joollee babbareedduu ama 18 warri gartee biyya Arabaatii fi biyya adda addaatti dhufu, especially Arabni dallaalaa jira. Dallaalaa jira dubra yuunivarsiitii qaqaccee tana warra fiduuf. Ani waan sirrii sitti himaa, beekadhu. Babal'ina zinaa ilaalaadhu. Maarree si geessina, achi si geessina yaanii dubra xixiqqaa kana itti taphatanii biraa deeman, doolaaruma 200, 300 itti kannanii. Waraqaa siif goonaa maalii bakka akkana akkana magaalaan adda bitatte. Mucayyoon tun takka gartee badde waliin ni teessi. Waliin ni teessi. Hin teessu. Akkana dubra keenya taphatan. Akkana biyya balleeysan. Akkana biyya fasaadaan balleeysan. Si galu jiraame? Warra akkanatti wanni godhu kana mootummaalleen qaraxa irraa fudhatti. Warra fasaada akkanaa kana. Warra gartee zinaa godhu kana mootummaalleen gartee qaraxa irraa fudhatti. نعوذ بالله من الخذلان في الدارين. Khayri goggogi. Si galee? Halaaka guddaa. Dubra namaa ka zinaa godhu irraa qaraxa fuudhuun Gibira irraa fudhachuun musiibaa ajaa'ibaati. Musiibaa tokkichi gartee arabtichi hoteela guutuu kontiraata fudhatee badiitti dalaga. Badiitti dalaga. Afrikaa tana akkana balleessu jiran. Akkana balleessu jiran. Akkana halaaku jiran. Akkana zinaa babal'isan beekaa. Karaa yuunivarsiitii kana osoo deddeemtanii ilaaltanii, halkanuma osoo gabbaatanii, bikka yuunivarsiitiin jiru cufa osoo gabbaatanii ilaaltanii, taraa ajabal ujaab. Babal'ina zinaarraa, babal'achuu zinaarraa shakkiin godhin. Tokko waan naan jee, mee galgala makiinaa sigalee koofiyaas tabiraa si keenye, huccuus tabiraa si keenye, ustee gartee deddeemtee ilaalta naan jee. Laal, dubruma gartee muslimaa hijaaba uffattee dhiira kaafiraa akkana masqala qabu waliin dhaabbatti, waliin dhaabbatti. Dhiira kaafiraa ka jalaa dadhabne si galu jira, si galu jira. Gurbaa gartee masqala akkanatti gartee godhatu ka kaafiraa gurguddaa ka mataan isaa baakaa kan intalti muslimaa ta hijaaba uffattee achi yuunivarsiitii gartee waliin moggaa dhaabbatan. Boo, galgala waan agarree sitti himu jirra. Wahaakadhaa akbar musiibaa balaa gartee zinaa addunyaarra facee kana u'uu silaa ja'anii. Tanaaf amma yeroo ammaan tanaaf biyya teenya keessatti dubartii yuunivarsiitiidhaaf ergu jechuun gaaga'ama. Jaalattee jibbitee gaaga'ama. Qalla qaliil parsantii dhibbarraa shan nagaya, shan, sadii, afur ta gartee akka nasiibaa jammaa gartee kheyrii ja'anii warra gartee dii wal barsiisuu jira achi keessa. Yoo intalti ta'e warra san afaan buute nagaya. Wayillaa yookaan maasalaama, harka irraa dhiqadhu. Harka irraa dhiqadhu. Irra guddaa akkasii balleessan. Irra guddaa akkasii balleessan. Irra guddaa akkasii balleessan. Wahaakada fasaada gartee yuunivarsiitii san keessa jiru akbar fasaada. Fasaada ajaa'ibaati. Gaafadhaa warra beeku. Fasaaluuhum in kaanuu yantiquun, yoo ka dubbatan taate gaafadhaa. Idan wayudhhira azinaa, zinaan babal'achuu, min alaamati alqiyaama, alaamaa qiyaamaa irraa. Wayaqilla rijaal, dhiirtii xiqqaachuu. Hayyee, dhiirtii xiqqaachuu alaamaa qiyaamaati. Rasuulli islaami ama 1441 dura dubbate. Dhaggeeffadhu qajeelatti. Dhiirtii amma Ameerikaa keessa dubartii fi dhiira kamtu irra hedduu? Miliyoona meeqaan, toora miliyoona 7 moo 8n dhalaatu irra hedduu. Raashiyaa dhaqe. Raashiyaa tana gaafa wanni godhi istaatiksii akka gartee lafa kaayanitti toora miliyoona 9 moo miliyoona 8n dubartii irra hedduu. Hindii dhaqe, dubartii irra hedduu. Bikka feete dhaqe, dubartii irra hedduu. Wayuqilli rijaal, dhiira tana maaltu xiqqeessa? Maaltu xiqqeessa? Jihaada, qabsoo adda addaati. Si galu jira? Qabsoo adda addaatu fixa. Lolaaf fixa, lolaaf fixa. Maaliif jennaan, aakhiru zamaan alaamaa qiyaamaarraa wayuksiru haraj jee, lolaa heddummaataa jee, lolaatu heddummaataa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Aakhiru zamaan lolli ni heddummaata. Kaduu kun waan du'eef hin beeku, ka ajjeesu waan ajjeesuuf hin beeku jeemmaas. Ajaa'ibaa bara. Wayuqilli rijaal, dhiirti xiqqaattee, dhiirti xiqqaattee, ni xiqqaatti dhiirti. Watuksiru nisaa, dubartiin ni heddummaatti. Haya, laalaagaa, akbar nubuwwaa, nabiyyummaa rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi dhawaa ta'uu, nabiyyummaa ergamaa rabbii ta haqaa ta'uu. Hattaa yakuuna 50 imra'atan alqayyam, dubartii 50 dhiirri tokko gartee tajaajila. Adaadaasaa, haboosaa, jaartiisaa, maalsaa, dubartii 50 waa'ee isaanii isaa dhaabbataan haajaa isaan fedhan cufa isaa godhaaf. Dubartii 50 nama tokko, dhiira tokko, nama tokko dubartii 50 fuudhaa miti. Warra akkasii fassaratu jira beeta. Dubartii 50 haajaa isiitiif dhaabbata kophaa isaa. Adaadaa isaatiifis kophaa wanni godha, haboo isaatiifis, jaartii isaatiifis, maal isaatiif, ayyoo isaatiif, intala intala kaanii oofigaa, dubartii 50 haajaa isaaniitiif dhaabbata inni kophaa. Ikhwaanii, idan duuba waan kana amma harkuu jirtani, kan amma isinitti himu jiru kun cufa kan isin agartan cufa agartan alaamaa qiyaamaarraa. Idan duuba gartee nuti oduma akkana yaanu qiyaamaan nurra ta'uu deemti. Ikhwaanii, oduma akkana yaanu Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaaf tokko, riwaayaa Imaamu Ahmad, hadiisa ajaa'ibaa tokko sitti himaa, dhagaye. Hadiisa addaa ka addas jiru. Waan jee gaaf tokko, anna raa'iyan ghanam jee, gurbaa tokko ka re'ee tiisuu jira. Hadiisa yaati. Gurbaan re'ee tiisa. Wanni re'ee nyaattu yeeyyi moo maal jaaniisa? Yeeyyi moo maal jaaniin, bineensa gartee re'ee nyaatu kana. Amma gurbaan re'ee tiisa. Raa'iin kun raa'il ghanam jaaniin, tiisitee re'ee durgaa re'ee tiisinee jirra beektaa, ni beekna. Re'een tun, namni re'ee tiisuu fi namni gaala tiisuu fi namni loon tiisu tokkoo miti. Shari'aan kam irra faarsite? Warra re'ee tiistu kana irra faarsite. Akkaan obsa. Obsa, obsa qaba namni re'ee tiisu. Ambiyaan cuftii re'ee tiisan. Namni loon tiisuu fi namni gaala tiisu o'o irra mujrima nama akkasiin jiru. Goggogaa. Goggogaa, qalbiin goggogaa. Mee warra gaala tiise cufa laali beet. Siin jaa'if gubba silaa. Feetuu ati doktora taataa, feetuu piroofeesara taataa, xiqqoo takka sini daabu, xiqqoo takkatti. Alfaddaa waan jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, warri gaala tiisu, warri loon tiisu mujrima gartee kibrii qaban jee, kibrii qaban jee. Mee laal, ati cufa warra gaala tiisee wajji haasa'u ilaal. Si galee, xiqqoo takka siin yaad, xiqqoo takka. Warra gaala tiise cufa gamana deemu yoo jetteen gamas deema. Namni gaala tiise. Duuba raa'il ghanam kare'ee tiisu kun waan jee, guyya tokko odoon gartee re'ee tiyya tiisu jiruuti, yeeyyi moo maal jettaniin, bineensi san dhufee fudhatee kute re'ee. Jala fiigee, jala fiigee, jala fiigee dhaqqabe. Dhaqqabee irraa buuse. Maal jetteen? Afaan Arabaatiin dubbattee jechuudha. Afaan Arabaatiin dubbattee waan jetteen, faqaala arraa'i ee waan jetteen, amaa tattaqillaah jetteen, aboo Rabbiin sodaattu jetteen. Laala, zamana Rasuulaati. Alaamaa qiyaamaarraa takka. Alaamaa qiyaamaarraa takka, yaa ikhwaanii. Bineensi dubbachuun dhagaye qajeellotti. Amaa tattaqillaah, wayta inni irraa buuse, re'eetii irraa buuse, amaa tattaqillaah, aboo Rabbiin sodaattu jetteen. Dhaabbattee ajaa'iba. Sigalee ta'khudhu rizqan saaqahu Allahu lii. Ajaa'iba, yaa ikhwaanii. Mee dhaggeeffadhu yaa aboo. Food chainii Rabbiin gartee ta nuti ta gartee baayoloojii irra baranne sen, food chain, kaan kaan nyaata, kaan kaan nyaata, kaan kaan nyaata, illaa riskii boo namayyuuf namayyuufuu riskii kalluunninis achi keessaa kaan nyaata, kaanis kaan nyaata, kaanis kaan nyaata, khalaas. Food chain jedhaniin ta baayoloojii irra qaraatisan dur yoo irraanfachuu baatte, kaan kaan nyaatu, kaanis kaan nyaatu, kaanis kaan nyaachuu kana. Duuba waan jetteen, amaa tattaqillaa, aboo Rabbiin sodaattu jetteen. Sigalee, Rabbiin sodaattu, ta'khuzu, ni fudhattaa jetteen, arisqan saaqahu Allahu lii, risqii Rabbiin naaf kanne narraa fudhattaa jetteen. Subhaanallah, yaa ikhwaani, ilaala, risqii Rabbiin naa kanne narraa fudhattaa. Hoolaa fireen tokkuma ayyee, risqii Rabbiin naaf kanne narraa fudhattaa jetteen. Yeeyyiin afaaniin dubbattee re'ee wayta inni irraa buuse. Maal jee? Faqaala raa'i, ajaa'ibeeti ka re'ee tiisu, yaa ajaban, ziibun yatakallamu, alla yeeyyiin ni dubbatti jee dhaabbate. Yeeyyi moo maal jettanii isa maqaasii na duraa onni ta'a barga. Alla bineensi ni dubbata jee. Dubanni alla ni dubbatti jennaani waan jetteen isinis, qaalati ziibu, yeeyyiillee waan jetteen, waa ajaban laka jetteen, way ajaa'iba kee jetteen, ajaa'iba dubbii teeti jetteen. Hee zaalika amaa ta'ajabu, hin ajaa'ibdu jetteen, atin ajaa'ibduu jetteen. Zaalika Muhammadun basharun jetteen. Mahammad Rasuula baanti salawaatu rabbi islaamu alayhi, ilma namaa katee, yukbiru bianbaa'i man sabaq. Mahammadiin Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi, ka oduu warra dur sii himu, ka waan ajaa'ibaa sii himu, ka waan addaa sii himu, isan ajaa'ibduu jetteen. Subhaanallah, ajaa'iba. Mucaan duuba re'ee isaa guurrateetuma Rasuula dhaqe salawaatu rabbi islaamu alayhi. Dhaga'i waan ajaa'ibaa, ergamaa Rabbii dhaqe. Kamaa kaana fi raa'i illaa an akhadaa, fudhatee maal, ghanamahu, re'ee isaa guurratee, wanxalaqa bihaa ilaa masjidi almustafaa salawaatu rabbi islaamu alayhi, masgida Rasuulaa dhaqe. Madiinaa masgida dhaqe. Masgida dhaqee Rasuulatti himuuf itti ol seene. فأخبر الخبر، يا رسول الله، akkana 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 godhee, akkanatti bineensarraa ani wanni re'ee tiyyarraa buusee, aboo risqii Rabbiin naa kanne narraa buuftaa naan jettee, gizee narraa buuse. Way alla bineensi ni dubbata an jennaan akka namaan naan haasawitee eegu jira bara. Alla bineensi ni dubbata an jennaan ana ajaa'ibdaa Mahammad ka waan dabree fi waan ajaa'ibaa sii himuun ajaa'ibdu naan jette jeen. Rasuula Islaamii yunaadii lallabe ergamaan Rabbii salaatul jaamiyaa salaatul jaamiyaa alla salaata wali qabamaa wali qabamaa wali qabamaa Bilaal salaatul jaamiyaa je'ee lallabe Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Ummanni wali qabame lijtimaa'i innaas fajtamaa annaas ummanni wali qabame dhaggeeffadhaa. Maal jee Rasuula Islaamii dhaabbatee minbara gubbaa laa taquumu saa'atu sa'aan qiyaamaan dhaabbattu hattaa tatakallamu sibaa'u al-insaan hanqa gartee bineensi ilma namaatiin haasa'utti qiyaamaan hin dhaabbattu jee Rasuula Islaamii. Laala yaa ikhwaanii. Qiyaamaan hin dhaabbattu hanga gartee bineensi namaan haasa'u. Bineensi haasaween moo haasaween haasaween. Haasaween. Wahaakadha akkasitti Rasuula Islaamii gorsee ummata gorsee ummata gartee yaadachiisee boboochisee gad lakkise Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Idan laysa haadaa fahasb waan ajaa'ibaa ammaas kabiraa riwaayaa Bukhaarii Muslim irratti anna ahla Makkaa warri Makkaadhaa sa'aluuhu ni gaafatan Rasuulaan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi wa haadaa min akbari muujizati nabi saa sallam muujizaa Rabbiin subhaana wa ta'ala Rasuulaaf kenne nabiyyii dhugaa ta'uu, nabiyyii haqaa ta'uu, nabiyyii dhugaan gartee bara ammaan tana bara Awurooppaa fi Ameerikaa fi cufti akkatti amanan beeytaati. Islaamummaa tana ta haqaa ta'uu ni beekan. Amma azaana Awurooppaa keessa ol ayyamu jiran. Mee koronuma kana nurraa haa deebisu jedhanii sigalee mee azaanaa ol fuudha azaanaa jedhan. Tana keessa Rabbi nurraa deebisa jedhanii. Dhiiroo ani gartee waan hin jee dhiiroo koronuma kanaa'u gidee soomanni dhufee gartee xaragee fuudhuu deema moo soomanni moo dhiiroo soomanaas akkamatti gartee manatti atteenyee soomanna moo lakki. Insha Allah bi'idhnillah soomana soomanumaa xaragee kutaan dhiiroo akkas ta'u akkas Rabbi haa godhu. Sigalee achiinuu Rabbi nun hafini achiinuu Rabbi nun hafini walaakin yaa ikhwaanii waan jee duuba hadiisa riwaayaa Bukaarii dhaggeeffadhu qajeelotti. Anna ahla Makkaa warri Makkaadhaa waan jaaniin sa'aluu aayatan alaa qudratillaahi azza wa jal mee ati akka nabiyyii taates dandeettii Rabbiin laallaa sigalee dandeettii Rabbiin laallaa liyu'minuu kama idda'oo jechuu ni amanna sitti fasa'aluuhu fasa'al sigalee fas'al fasa'ala rabbahu rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi rabbii isaa kadhate an yuriihu aayatan ji'a kana bikka lama dhoosiiti yoo ati nabiyyii ta'uu keetis laallee check goona check-upitti amanaa ilmi namaa kun checkii bara checkii sigalee ji'a kana bikka lama dhoosi jiini kun assalaamu alaikum jee asiin dubbatu asiin dubbatu jedhaniin. Lala yaa ikhwaanii, akkasitti sitti amannaa dandeettii rabbiillee ni ilaallaa akka warra gartee hawaariyoota jaanii gartee warra nasaaraa jechuudha. Hawaariyoota gartee amma nasaaraan 12tti amantu. Itti wanni jettu Nabiyullaa Iisaa sahaabaa Nabiyullaa Iisaa jechuudha saahibban Nabiyullaa Iisaadha. Hawaariyoonni maal jaaniin? Yaa Iisa ibnu Maryam, hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan min as-samaa jaaniin. Yaa Iisaa, Rabbiin kee ni dandee'aaye qorii gartee samii nu buusee qoonqoo nyaannaa jaaniin. Aboo Rabbi sodaadha, akkana hin je'inaa, akkamitti akka waan akkanaa yaaddan? Lakkii jaaniin, nuti ittu gartee dandeetuma Rabbi ilaaluu fi kanaaf gartee sittis ni amannaa maarre jaaniin yoo Rabbi nu buuse. Rabbiin immoo niin buusaa jeen. Jarri kun itti namanu immoo adabaan nam tokkon adabiniin adabaa jeen Nabiyullaa Iisaadhaan. Jara kana sigalee jarri kun qorii ani buusuus itti namanan immoo yoon buusee itti amanu baatan azaabaan nam tokkon azabiniin isaan azaba. Hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan min as-samaa jedhaniin. Sigalee dandeeyaa Rabbiin kee qorii gartee samii nu buusuu takunu lanaa iidan iida gartee godhannee akkasin nyaannee akkasin maarree goonee? Laal, ilmi namaa kun waan addaati. Kana gartee kuffaaru Qureeshis waan jaaniin mee gartee fanfalaqa alqamar ji'a kana mee bikka lama nuu dhoosi, filqateen bikka lamatti nuu dhoosi, jiini kun gabbu'ee salaamtaa sirratti haa qara'u. Abootaa gandan lakki sitti amannaa siin ilaalla gartee power Rabbii dandeettii Rabbiitis ilaalla. Rasuulli Islaamii ni kadhate duuba jiini bikka lama dhoohe. Jiini bikka lama wayta dhohe saharanaa Muhammadun Muhammad ijatti siirii nu godhe jedhan. Laala, ilma namaa hin amanu ilmi namaa kun. Warri Banii Israa'il Nabiyullah Muusaa maal godhe? Akka ammaan tana gartee vaayirasna kana nu gallakkifame kanatti, vaayirasni kun nu gallakkifame kanatti, Nabiyullah Iisaa, Nabiyullah Muusaa zamana isaa Rabbiin ummata Banii Israa'il wayita badii isaanii irraa dadhaban bishaan dhiiga deebise. Awwaanniisa itti gallakkise. Injiree itti gallakkise, injireen ganda daaraa goote. Raachi ganda daaraa godhe. Waa meeqa itti gallakkise Rabbiin. Ammallee roobaas qax irraa godhee ikonomii isaanii dam godhe Rabbiin. Qa ikonomii isaanii daaraa godhe. Amma Rabbiin akkana ikonomii dha'uu tana. Bar badii teenya ta'uu beekaa, badii addunyaati. Badii nuti keessa jirru ikonomii dhawa. Hoggu takka illee maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? ولنبلونكم بشيء من الخوف ونقص من الأموال، بشيء من الخوف، sodaa horii hir'isuu, ikonomii dha'uu, sodaa itti gallakkisuu, addunyaa tanaan daaraa godha Rabbiin. Ati sodaa si gallakkisuu fi ikonomii tee dha'uun harka si kannisiisuu qabdi silaa. Nama hedduu silaa shahaadaa qabachuu qaba. Walaakin ilmi namaa dhagaa, mataan dhagaa. Ilmi namaa fayya kal hijaaratu, qalbiin teenyaa akka dhagaati. Dhagaatu irra, dhagaarra qalbii ilma namaarra jabdu jee Rabbiin. Dhagaarra qalbii ilma namaatu irra jabdu. Mee laali, hadiisa kanaan sii fixaa, dhagee qacoollotti. Hadiisa ajaa'ibaati. Wayita gartee ji'a bikka lama dhoose. Maal jaan? Odoo laayifii harkanii jechuu, ji'a kana odoo harkanii. قالوا فقالوا waan jaan: سحرنا أعيننا محمد، سحر أعيننا محمد، Muhammad ija teenya siirii nu godhee jaan. واستكبروا وصدوا, didanii jechuudha. Didan itti amanu. إخواني, maal jee Rabbiin ayata buuse? اقتربت الساعة, sa'aan qiyaamaa dhiyaatte, وانشق القمر, ji'allee dhoofne. Hee, وإن يروا آية, aayata keenya yoo ijaan harkan يعرضوا, irraa garagalan, ويقولون, waan jaan: سحر مستمر هذا, siirii nu godhe Muhammad akkana jaan, falfalaa jaan. Mee ilaalaa yaaboo, Rabbiin ogguma sana ayata buuse. Rabbiin اقتربت الساعة وانشق القمر dhumatti hangasu. اقتربت الساعة, sa'aan qiyaamaa dhiyaatte, وانشق القمر, jiini dhoohe. Qiyaamaan hin dhiyaanne ettee ni diddaammaati. Zamana rasuulaa akkanatti alaamaan qiyaamaan hedduu mul'atte. Alaamaa qiyaamaa ta rasuulli islaam irraa dubbate, alaamaan qiyaamaa ta ergamaan Rabbii dubbate xiqqoon cufti argamte. Gurguddoo qofa eeyna. Lolli heddummaachuu jee, lolli heddummaate. Waan rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jee irra guddaan cufti argamte. Haya, ومن العجائب, waan jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, dhagaalleen isaa wayta dubbatu, wayta rasuula صلوات ربي وسلامه عليه dhagaan dubbatuun, dhagaan السلام عليكم jeen rasuula صلوات ربي وسلامه عليه. Muka ganaa eegita, mukaatii sii fida beeta. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه ambiyaa akka muujizaa heddummaatu rasuula صلوات ربي وسلامه عليه. Fakkeenya amma Nabiyullah Iisaa fi Nabiyullah Muusaa ajaa'ibaniimi. Nabiyyiin keenya jaan, amma fakkeenya nasaaraa waan jettu, nabiyyiin keenya ija fayyisee, nama du'e kaasee, maal akkana godhee maal jaan. Dhuga, Nabiyullah Iisaa waan ajaa'ibaa muujizaa kanneef kophatti ambiyaa. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض je Rabbiin. Erga rusultoota kana garii garii walirra caalchifnee je. Mee hadiisa kana sitti haa himu, riwaayaa Muslim. Hadiisa riwaayaa Muslim kana waan je: لا يمر على شجرة قبل أن يبعث, odoon ergamin, nabiyyii ta'e odoon ergamin, rasuula islaami Makkatti dhagaa tokko bira yoo dabre, وقال, waan je'uun dhagaan, وقالت, waan jettuun dhagaan: السلام عليك، السلام عليك يا رسول الله jaan dhagaan, السلام عليك يا رسول الله. ولا يمر على حجر إلا قال, maal jaa? السلام عليكم يا رسول الله jaan. Waan jedhuba rasuula islaami: والله je Rabbi kakadhe, إني لأعرف, ani nin beeka je, حجرا, dhagaa, بمكة, Makkatti, كان يسلم علي قبل أن أبعث, odoo Rabbiin nan ergin, nabiyyii godhee nan ergin, Makka keessatti dhagaa السلام عليكم يا رسول الله naan je'uun beeka. Ergu rasuulummaa rasuulaa dhagaan ragaa bee. Naafi ati immoo rasuulaa jennee din itti amanuu didde. Makluuqni kun itti amanuu dide. Dhagaan itti amane, beeyladaan itti amante akka inni ergamaa Rabbii ta'e, jinniin itti amante. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن, نفرا من الجن dhaggeeffatanii. Quraana dhaggeeffatanii itti amanan. Rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi deemanii daawaa godhan. Mukni itti amane, dhagaan itti amane, wanni cufti. Naafi ati immoo itti amanuu dide. Makluuqni ilmi namaa kun. ومن العجائب, gaaf tokko rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, riwaaya Muslim irratti, riwaaya Muslim tun waan ajaa'ib ajaa'ibaa fitti. Gaaf tokko ergamaan Rabbii lafa biyya Arabaa tana keessa, beeytaa, mukni ati jala teessee sagaraa baatu hin jiru. Sagaraa yeroo sanitti mana dalagamtu hin jirtu. Lafti lafa raaree, akkami sagaraa aboo? Lafa dirree irratti qullaa akkami gabbu'ee gattaa'ee sagaraa ba ergamaan Rabbii kana? Duuba muka tokko gamaa gamana jira. Mukni fagoo, muka kana akkana qabeetuma, "Koottu yaa muka," jeen. "Iznii Rabbiitiin koottu, na jala na gaaddiseessi, cufi akka namni nan arkinetti," jeen. Muka qabeetuma mukni buqeetuma jala deeme, jala deeme. Muka kaanis qabeetuma, "Koottu atis, iznii Rabbiitiin koottu, na gaaddiseessi hangaan sagaraa ba'u," qa fidee walit deebi'anii cufanii. Abdallah ibn Masuudii Jaafar ka bira jiru, ka bira jiru, sahabaa bira jiru odeesse. Mukni walit deebi'ee jee. Eega walit deebi'ee rasuula islaamii fixate booda, eega fixatee istanjaas godhe booda, "Deemaa bikka teessanitti deebi'aa," jeen. Mukni deemee bikka isaa deebi'e. هذا هو نبي، هذا هو نبي البشر. Nabiyyii gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi أفضل الأنبياء, ka ummanni gartee itti amanuu dide, katti amane immoo milkaawe, katti amane milkaawe. Milkiin tanaa waliin jirtu. Tanaaf ومن يطع الله ورسوله, namni Rabbii fi rasuulaaf qaceele, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم, فأولئك, warri kun, مع الذين أنعم الله عليهم, warra Rabbiin irra qanani'ee hojjita, من النبيين, nabiyyoota, والصديقين, warra dhugaa dubbatu, Abubakar Siddiiq faa, والشهداء, shahiidee wajji taata, والصالحين, warra gaggaarii, وألحقنا بالصالحين, nabiyullah Yuusuf jeesan, وحسن أولئك رفيقا. Yaaboo, warra kanaa kanaa hojji ati gartee waa'ila ta'uun kee kami gaarii. ذلك فضل الله، ذلك فضل من الله وكفى بالله عليما. إذن jannatu furdoos keessatti ati isaanii wajji ollaa isaanii ta'uu, ikhwaanii, bar jannatu furdoos hoyta ja'an dubbii ajaa'ibaati. Amma fakkeenya downtown, magaalaa walakkaati, magaalaa walakkaa kireeffattee taa'uu ni dandeessa. Kiraan qaalii, kiraan qaalii, kiraan akkuma gartee wanniiti walirra. Ka doolaara 2000 jira, ka doolaara 1500 jira, ka doolaara 1000tu dadhabne. Akkasuma miti? Amma waan doolaara 500 feeta moggatti haa ta'u. Yaaboo, asumaa hin makiinaan achi dhaqaa jetta. Magaalaa walakkaa hoo, downtown ni harkatta? Qaalii kaa, ni harkattaa, qaalii. Jannatu furdoos duniyuma gartee xiqqoonni goone malee, jannatul furdoos jechuun, ikhwaanii, ganda ambiyaan qubattu, ganda shahiideen qubatu, ganda sahabaan jajjabduun qubattu. Sigalee ollaa rasuulaa, namni ollaa kiyya ta'uu feetan, yataamat tola oolaa, harmallaa gartee jaartii taheerumtee gartee jaarsa hin qabne gargaaraa je. Yoo maati harmallaa xiqqoo gargaarte, beektaa, hunoo kaa na jaalataa bar jetti. Isiilleen na jaalataa, guyyoo bakka naa maalitti hin beeketti hin dandeessu. Yoomma gartee harmallaadhaa masgiida amma ati gartee hadiisa kana dhageessee, yoomma maallaqa ergiteef, na jaalataa bar, guyyuu natti erga Ameerikaadha jetti. Faate, atillee natti ergaa fi maarree Rabbi si haa godhu majii caljii. Yoo jaalatee si fuudhe, si fuudhe. Yoommoo si ergee si galee, na jaalata maarree, akkana oduu ganda guutuu waliin geessi, ganda guutuu waliin geessi. Akkana naa ergaa bar, si jaalataa si erga malee akkaman namni lafaa kee namaa ergaa jettiin. Isiinis akka dhalaa biraa jaanii bar, dubartii biraa jaan, kun suma jaalata malee akkama si ergaa hin beektu. Hadiisa tanaa bar laal, wallaalummaan diin Rabbii beekuu dhabuun tana rakkoon. Rabbi jecha si ergeen hin jirtu, suma jaalataa si erge. Maa kana naa erga dhiiroo, guyyuu kunoo baatitti hawaaluma dhaqeetiin fudhadha, sanuu wayyaan fudhadha. Yoo ati gargaartes mashaqqaa. Tanaaf gartee nama barsiisuun tanaaf gaarii. Waan jee Sheekh Islaam Teemiyaa, waan jee, ummanni waa lamatti haajamaa jee, hawaasni waa lamatti haajamaa jee: ilmii barachuu fi ilmii barsiisuu fi dawaa akkaataa itti godhan barachuu. Laala, amma bineensa kana gartee dawaa silaa, amma namni bineensa kana dawaa harkate akkam silaa? Namni amma bineensa kanatti addunyaa girgireessa kana, akkanatti mashaqqaa nu kaaye kana, akkana mana cabsee mana nu galche kana, mana nu galchee mana hidhaa nu naqe kana, egaa haa addunyaa gartee qilinxoon naqe kana dawaa silaa amma dhiirtii agartee akkam silaa? Piroofeesaraa miti maal jettiinuu, addunyaan hiizee billionaire silaa yeroo waa xiqqootti. Koottaa, kunoo dawaa harkadhee, akkana akkana. Akkanumatti itti gootan. Silaa namni san gaa'umaa abbaa kiyya xayyaara mataa isaatiin olii gad deemu. Tanaafuu duuba dhukkuba akkanatti gartee hidhee mana nu kaaye kana waan ajaa'ibaati. Idan duuba gartee waan jee duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alee ollaa kiyya ta'uu yoo feetan yataamaa gargaaraa. Yataamaas beektaa, yoo ijoolleen xixiqqoo hurra haati yoo xiqqoo bareedde sigalee ijoollee yataamaa tana, ijoolleen tun yataamaadha hoo domaa hay aboo firraa fuudhe kaa bakka firraa maanuma hin fuudhe sin dhiisan kabiraatis lubbuuf akkana waa gatee ergita numa fuudhiidha mashaqqa. Idan duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wahaakadaa ollaa Rasuulaa ta'uun dubbiin jabdu, dubbiin jabdu laaftutti ollaa Rasuulaan ta'u. Idan duuba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan goonu qiyaamaan dhiyaatte. Yaa jara keenya, shirkii irraa haa fagaannu, farshoo irraa haa fagaannu, zinaa irraa haa fagaannu, wal miidhuu irraa, zulmii irraa haa fagaannu. Akkanumatti odoo yaanne akkamma hulaan ala daddeemuu nu dhoorkan kanatti duniyaa irraa bahuus odoo yaanne duniyaa irraa baana. Yaa ikhwaani, duniyaa tana odoo yaanne gallakkifnee baana. Mee laali, mee nam tokkolleenu March, at the end of Marchii tana namuu mana galla jee addunyaa yaaddee xayyaara kanaa guutuu dhaabbata jettee addunyaa yaaddee, billaa aleekum, yaaddee addunyaan? Wallaahi yaaduu dhiisii sigalee biraa hin baane. Yaaduu dhiisii biraa hin baane, addunyaan biraa hin baane. Niu yaaduu dhiisii waan hafarsaa maallaqaa malee waa takka quban qabdu addunyaan. Wahaakadaa naafi'atis odoo yaanne duniyaa tana oduma akkanatti arraba baafnee maallaqa jala fiinuuti. Khalaas, guyyaan kee ga'ee, case close siin jaa Rabbiin. Case close, dhumatti, khalaas, dhumatti arratti baqaati. Yaa Rabbi, lakkii takka na deebis, yaa Rabbi, takkii lakkii yaa boora 2000 salaata, yaa Rabbi. Boo kiyya, amata 90, 80, 60 sira teeyse salaati jennee duraan sin dadhabne, amma deebitee salaata dhaabi nurraa. Waan akkanaa rabbi irji'uuni, yaa Rabbi nu deebisaa. Maal goota? Ni akaaffatta dachee akaafta moo maal goota? Moo kaampaanii kanii deebita? Moo tiraaka kee oofuu deemta? Moo dukkaana keessa deebita? Rabbi irji'uuni laalli yaamalu amalan saaliyan. Lakkii, lakkii na kaafu, lakkii dachii na kaafu, lakkii naggadu. Maal gootaree? Laalli yaamalu amalan saaliyan fi maa taraktu wii dalagaan gartee gaggaariin dhiise san, salaata faan dhiise san, sadaqaan kannachuu dhaabe san, kaniin nagee gartee baankii guure san, saniin miskiinaa hirawii. Abba waa usii taa'e nurraa, numarraa usii rafe, numarraa us. Kallaa jaan Rabbiin, innahaa kalima huwa qaa'iluhaa jee duba Rabbii subhaana wa ta'ala. Akkuma ofirraa jaabar namni namni galaanni fuudhe oomacha qaqqabataa ummanni keenya ja'u san gartee. Kallaa innahaa, kallaa jaan Rabbi subhaana wa ta'ala, innahaa kalima ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. ومن ورائهم برزخ. برزخ، برزخ jechuu beeytaati? Barzakii beeytaa? Barzakh jechuun namni wayta du'ee qabrii dhaqe akhiraa deemuu hin danda'u, duniyaa dhufuu hin danda'u, jidduu tana ta'a. Hayaatul barzakh jedhaniin. Qabrii achi keessa teessa, achi wal ziyaarta. Yoo gartee nagayaan dalagattee qabrii tee nagayaan rafta. Nagayaan rafuu feetaa? Nagayaan gartee jawwee jalaa waa meeqa jalaa bahuu feetaa? Kheyrii dalagadhu. Ganda lamatti ati arraan tana beektaa, namni wayita barate, aboo ani baradhee oofisa taa'ee qacoolloo qalamaan maallaqa laafaa harkachuu qaba jetta. Duniyaa tiyyaa yaaduun qabaa jetta. Ilmaan kiyyaa yaaduun qaba. Baradhee gartee jiruu bareedduu jiraachuun qaba jetta. Billaa aleek. Dalagadhee qabrii tana nagayaan jiraachuun qaba namna jiru rakkaa dhageesseeti. Numa jira. Numa jira gurra siyaaseentu. Dalagadhee abbaa kiyyaan nam tokko miidhu. Umar ibn Abdul Aziz tuffaa mucaa isaa harkatti tuffaa harkeeti harkaa fuudhe. Beetalmaal keessaa fuudhe, mucaan tuffaa fuudhe. Deebisi jeen, ah deebisi. Mucaan booye beelawee. Umar ibn Abdul Aziz amiirul muuminiin, bulchaa biyyaati. Bulchaa biyyaati. Bulchaan addunyaa gizee aangoo qabate dura maallaqa walitti wali guurrata. Maallaqa wali guurrata. Umar ibn Abdul Aziz mucaa isaa odoo booyuu irraa fuudhe. Yaa amiire jaaniin, deebisi kaayaaboo, mucaan booyee beelawee jennaani, haqa ummata muslimaa fuudhee nyaataa jeen. Ilmaan isaa akka ilmaan tujjaarotaatti huccuu cicciramtuu qaban. Huccuu babbareedduun qaban. Umar ibn Abdul Aziz khaliifaa ajaa'ibaa, isa booda duuba nafne dhiirti. Umar ibn Abdul Aziz. Nama ajaa'ibaa jechuudha. Warra akka nama akka gartee Umar ibn Khattaab, akka gartee Aliyyitti, Ibn Abi Xaalib, akka Abubakar Siddiiqitti, akka Usmaanitti nama biyya bulche. Dhiira ajaa'ibaa. Dhiira ajaa'ibaa. Idan duuba gartee mootummaan gizee ati aangoorra teessi dubbiin si jabdu. Idan yaa akii, qabrii teenyaa tolfannu, qabrii teenyaa ibsannu, dhiisi firraa waan biraa. Qabrii, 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 qabrii irraan ooltu, irraan oollu. Yaa ikhwaanii, dubbii qabrii tana akka laaffifne, wallaahi irraan oollu. Barni duutaa yoo jaan eeniin du'aa jaa. Amma vaayirasa kana dheefaami, amma du'a dheefaa bara mana taa'u jira nuti. Bar du'a dheefa akka mana taa'u jiru beeytanii isa isin. Maal dheefa taa'u jira? Du'a dheefa. Kan anilleen kun as taa'u. Kanam tokko gartee masgiida keenya kana keessaa ciqiin takka hin jirre. Du'a dheefa, du'a dheefa, vaayirasa kana dheefa. Haya, fafirru. Eyna taf, eyna, mee garam, garam, garam dheeysina mee? Mee isa dheeysina? Vaayirasa kana duraa mana ol seenne, haya. Yoo fedhe manatti, mana nun fixu, manatti ol hin seenu. Qilleensaan Rabbiin hin naqu? Ni naqa, billaa aleeka. Ni naqa wallah. Xaaliyaan maaltu akkasi fixe? Ka mana taa'u qabamne. Ka mana taa'u hin qabne Rabbiin. Aqiidaa ta'e keessatti illee vaayirasa kana dheefa mana teenye amma mootummaa seeni siin jee malee isa dheefa gartee as teenye asin Rabbi nu baasaa abadan hin jiin. Zikrii tee godhi, hin sodaatin, sirraan ooltu. Hin sodaatin, zikrii tee godhi, ibaadaa tee godhi. Walaakin mana gallee dhiiroo zikrii godhu jirra. Walaakin mana gallee quraana satraa takka qara'u jirra. Aboo, haayif wanni goonu dhiiroo, haayif gamaggamnu, akka waan if hisaabuudhaaf asii waliin nu qabeeti Rabbiin. Wallaahi siin jee, addunyaa tana guutuu nama biliyeena meeqa Rabbiin akka waan mee if hisaaba, haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu, akka waan nuun je'eeti Rabbiin. Subhaanallah, yaa ikhwaanii, haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabuu. Mee odoo nuti isin hisaabne mee if hisaabaa. Yaa nama waan namaa nyaatte, yaa nama zinaa goote, yaa nama shirkii lafa balleessite, yaa nama nama arrabsitu, yaa nama akka malee nama gootu, haasib nafsaka, billaa aleeka, haasib nafsaka, haasib nafsaka. Wallaahi lubbuu teenya haa hisaabnu, mee if haa hisaabnu. Waan goone maaliin mana kana gartee kireeffannee? Haqa namaatiin kireeffanne moo haqa keenyaan kireeffannee? Makiinaan bitte tun haqa namaatiin bitte moo haqa keetiin, dafka keetiin bitte? Haasib nafsaka odoo gartee hin duune. Akka akkas jechuuti. Torbaan tokko, torbaan lama dhiisi, guyya 14f haa taa'u. Amma namni gaara duraa seenuu jira. Koronaa dheeyifa gaara seenuu deema namni. Si galeefa yoo ni qabda jaaniin gaara duraa fiiga, gaara duraa seenuu deema. Haya, maal imma maal dheeyista? Si galee guyya 14 dhabuu sanirraa dheeysee gartee kabate faa jira. Akkas ta'uu beektaati. Oduu quba qabdaa? Oduu quba qabdaa? Gaggaafadhu mee addunyaa tana. Dheefa guyyaa 14 taa'uurra namni guyyaa 14 dhiisii sa'a 14 taa'uu hin danda'u. Billaa aleeka. Ikhwaanii. Sa'a kudha guyyaa 14 dhiisii sa'a 14 hin dandeenyu. Sa'a 14 hin dandeenyu. Usseen keenya. Usseen kiyya bar waan ajaa'ibaati bar kun. Rabbiin nuun mokkoree, Rabbi jalaa nu haa baasu, wallah. Jalaa Rabbi nu haa baasu. Habiibii kiyya. Da tanaafuu yaa obboleeyyan kiyya, akka waan Rabbiin mee if hisaabaadhaa nuun jeeti. Wallaahi warra if hisaabu Rabbi nu haa godhu. Warra taa'ee zikrii godhu. Warra taa'ee gartee maal godhu laalame. Amma biyya hedduu namni gariin waan kanarraa akka namni kun gartee hubannoo bareedduu qabu akka malee irratti dalagu jira. Namni gartee waan kana irratti dalagu hedduu nu gammachiisa. Irratti dalaga hawaasa keenya gartee hojii dawwaltanillee itti himaa. Itti himaa uummata keenya kan uumaan beeyne, ka baadiyyaa jiru, hubannoo gartee kannaaf. Sagalee akka waliin qabanne, akka waliin dhunganne, akka walitti hin maramne. Itti himaa. Wanni kun barbaachisa. Waan gartee shariyaalleen wanni duran dhaabbanne. Waan si dhufe ofirraa dheeysiidha. Qomaaxummaa dheeysaa jedha Rasuula Islaamii. Nama dhukkubuu, nama dhukkubsataa nama fayyaarra hin geessinaa jedhe, hadiis sayyaati. Nama dhukkubsataa akka malee dhukkubsate, dhukkuba dabru. Sagalee dhukkubsataa nama fayyaarra hin geessinaa, hadiis. Aboo bara aboo shari'uma Islaamaa tana dhiiroo yaa obboleessoo. Mee akkam ummatti ummatatti himnee ummataan waliin geenye duuba? Bar shari'aa ajaa'ibaa bara yaa obboleessoo. Bar shari'aa waa cufa odoo isiin hin dhufne dura fixxe. Haya, dhukkubsataa nama fayyaarra hin geessinaadha. Si galu jira laal? Dhukkuba dabarsa kaa. Fedhu TV qaba, dhukkuba TV gartee kasombaa kan fedhu, waan korona qaba, fedhu waan fedhe qaba. Irran geessinaa. Akka gartee leenca dheeystutti maal dheeysiin jee? Qomaaxummaa dheeysiin jee Rasuulli salawaatu rabbi salaam. Hadiisa yaati idan. Duuba tanaaf waan fikkeessu fikkeessee halaalaan miitira maarree irratti gartee yoo dhaabbattee akkasit deemte, humaa boo nuti humaa nun godhu, boo hoo nuti islaamaa nun qabu. Hin gowwoomin, hin gowwoomin, wanni akkasii hin jiru. Fatawakkal alallah, Rabbi irratti hirkadhu, eegasi sababsadhu, khalaas. Rabbi irra hirkadhu, sababsadhu. Rabbitti hirkanna boo nuti dhugaa, Rabbitti hirkanna, hin dinnu. Rabbitti hirkachuu hin dinnu. Rabbii keenya yoo nu qabsiisuu fedhees nu qabsiisa mana teenyeetis. Tanaafuu obboleeyyan kiyya, waan hedduu waan kanaafis jeeqamnee gartee shoora harka nuuf hin qabnu jechuudha. Hin qabnu abadan. Ta'a jaan taa'u. Mootummaa waan jettes ta'a jaan taa'u. Waan fikkaa jaanis fikkaayu. Irraa fagaadhaa deema jaanis irraa fagaatanii deemu. Harka dhiqadhaa, harka dhiqachuu. Khalaas. Eeggachuu. Tanaafuu yaa ikhwaanii, hedduu gartee ummata keenyaaf hubannoo haa kenninu. Ummata keenyaaf hubannoo haa kenninu. Sheekotiinis, beeytonni gartee doktoroonninis waan kana gartee hedduu jabaatee irra dalaguu qaba. Yoo hawaasni jiraatee ati jiraatta abba. Yoo hawaasni kee jiraatee ati jiraatta. Eenyu waa himta? Doktorri eenyu haa hima? Sheekni eenyu waa hima yoo hawaasni hin jirre? Beekaan hayyuun eenyutti gartee haasawa gabbee yoo hawaasni hin jirre? Kaangoo barbaadu yoo hawaasni isan fille, eenyu isa fila? Tanaafuu yaa ikhwaani, Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jalaa nu haa baasu. Abshiru, abshiru. Ani waan ja'u, salawaata Rasuula irratti buusuu heddummeessaa. Mee bikka teessanii yoo kan fagaatte guyyatti 10 ol salawaata Rasuula irra buusaa. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku walahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir huggu 600. Afdalli isinirra namni caalu hin jiru addunyaa tanarra. Yoo huggu 100 yattan, suwaaba 100 sii katabeeti, dilii 100 sirraa buusee, akka gartee ilmaan Nabiyullah Ismaa'il irraa 10 bilisoomseeti. Gabra 10. Du'aayi tana godhe, subhaanallah wa bihamdii subhaanallah al-aziim, tanallee huggu 100 jiime, wallaahi diliin tee yoo hoomacha baharaa geeyse Rabbiin siif dhiisa, siif dhiisa Rabbiin. Tanaafuu zikrii haa heddummeessinuu. Humaan jiru, abshiru, abshiru. Qabrii teenya immoo haa xaawwannu, hin sodaatina, hin sodaatin. Maaliif jennaan, akkuma ammaan tana odoo hin yaanne, odoo hin yaanne mana seennu kanatti, odoo hin yaanne duniyaa tanarraa kunna, odoo hin yaanne. Nam tokko illee nu bar silaa guyyaa akkanaa duutan, taayimii kanaa, sakandii kanaa akkanaa nuun jaani, rifanneetu dhumna, rifaatuun dhumna, rifaatuun dhumna. Tanaafuu yaa hawaasa keenya, jabaadhaa. Hubannoo haa walii kenninu, haa wal quba qabaannu, waan beeknuun wal cinaa haa dhaabbannu. Ogeessi gartee waa beekuus hawaasa keenya cinaa haa dhaabbatu. Hawaasa keenya gartee ka afaan kana dubbatu hedduu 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 gartee doktoroonni keenyaas hayyoonni keenyaas waan kana gartee babal'isaatii barsiisaa. Maaliif jennaan, yeroo hedduus gaafa gartee eersiitis, eersiin dhufte, eersii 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 jedhaniiti gartee hedduu irra guddaa daaraa goote. Afrikaa tana daaraa goote, namni daaraa wal godhe. Tanaafuu insha Allah tana Rabbi xaragee nurraa haa kutu. Waan jee Rasuula Islaam, hadiis tokkoon isin hima, hadiisa gartee buseedha. Busee, buseen dhufteeti. Waan ajaa'ibaati hadiisni bar Rasuula Islaami, ajaa'ibaa bar. Yaa ikhwaani, shari'a Islaamaan tun, buseen dhuftee Madiinaa tana laal, sahabaa tana kirkir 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 gootee mashaqqaa keessa. Yaa Rabbi jee, busee walin marii darbi nurraa gandamaarreetti jee. Sigalee busee walin fuudhee tuma gartee Rabbiin qaa irraa darbe. Yaa Rabbi, busee walin marii darbi nurraa, darbi nurraa. Fuudheetuma Rabbiin xaragee kuchiise Madiinaa keessaa. Subhaanallah, laalaa yaa ikhwaani. Silaa irra dhiirti salaatulleeyliis Rabbi kadhattee, ka zulmiitii zulmii isaa dhiisee, yaa Rabbi nurraa fuudhi waan kana yoo jee, wallahi irraa fuudha, wallahi ni fuudha Rabbiin. Yoo immoo dinne, ka biraatu nutti hin fidin. Kanaaf oonaami ka biraatu nutti hin fidin. Tanaafuu gabroonni Rabbii, Rabbi kadhadhaa. As keessa nama meeqaa jira? Nama dila kana Rabbiin ni dhagaya, ni dhagaya. Warra akka keenyaa kabadii qabu kana waan hin ta'in malee, yaa ikhwaani, nu dhagaya Rabbiin, nu dhagaya. Gabroota isaa ni dhagaya. Nama gabricha kiyya harka ol fuudhee yaa Rabbi jee, harka duwwaa gadi hin deebisu jee wallahi Rabbiin. Sharxii maaliree? Waan namaa nyaachuu dhabu, haraam nyaachuu dhabu, ribaa nyaachuu dhabu. Sigalee. Harka ol fuunaanati Rabbii, wallaahi, subhaana wa ta'ala, Rabbiin harka keenya duwwaa gadi hin deebisu. Yaa gabroota Rabbii, mana taa'u jirtanii, sigalee khalwaa jirtan, khalwaa zikrii godhaa, Rabbi kadhachaa, Quraana qara'aa, Quraana hanga beektu qare, Rabbii kee kadhadhu. Yaa Rabbi, nurraa xaragii baasi, yaa Rabbi, nurraa xaragii baasi, yaa Rabbi, nurraa xaragii baasi jii. Fuudhi gartee addunyaarraa, yaa Rabbi, dhukkuba kana jii kadhadhu. Rabbiin subhaana wa ta'ala ni dhageya, nu dhageya. Rabbiin subhaana wa ta'ala gabroota isaa ni dhageya, Rabbiin subhaanallah. Idan duuba gartee anaa jennu immoo addunyaa tan akka waan hirriba isin keessa jirturraa, hirriba irraa kaaseeti. Wallahi, hirriba nuti keessa jirurraa akka waan nu dammeesseeti Rabbiin. Wallahi, gaarii namni gartee sii gartee manaama badaa tokko laalu jiru, manaama hamaa hamaa fuudhanii qarreera si geessanii, dukaaka ni beeytami, dukaaka, dukaaka rifeensa tokko qaban tokko waan naan jee guyya tokko gartee jee booka kaanurra maali jennaan, yaaboo fayyaa ta'e, yaaboo fayyaa ta'e, maali jennaan, way dukaaka, dukaaka fuudhanii jelaan rifeensa, rifeensa kiyya abbaa tokko qabanii je qarree guddoo guddoo na geessanii, rifeensa mataa kiyya tokko akkana qabanii akkana na godhan jedha, way kufe, way kufe je. Waa kada akkasitti Rabbiin subhaana wa ta'ala addunyaa tana isii gaaga'ama guddaa keessa seenu kaate Rabbiin dhaqqabe. Rabbiin subhaana wa ta'ala nu dhaqqabeen jaa, dhaqqabamneen jaa. Mana teenyee zikrii goonee gama Rabbii haa deebinu, yaa ummata keenya. Kanaafuu insha Allah jabaadhaa. Wallahi, wanni gariin, wanni gariin ajaa'ibaa haa ta'u. Duuba insha Allah, yaa hawaasa keenya, immoo Rabbii keenya tokkicha, tokkicha gartee iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin jennu, Rabbii tokkicha, nabiyyii keenya rasuula salawaatu Rabbi asalaamu alayhi, tokkicha keenya yootti amanne, Rabbiin subhaana wa ta'ala hamtuu keessa jiraannus hamtuu keessaa kanu dhaqqabu Rabbi malee numan jirre hin jiru. Duuba Rabbi malee akkasii. Jazaakumullah kheer jazaa. Rabbi umrii isin haa dheereessu. Galatoomaa jennaa, walitti deebina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.